Nangala jedhee warra biyyaatitti yoonan dubbadhu jireenyi asii qaala'ee achuma taa'inaan jedhu yeroo hundumaayyuu waa'ee galmaata kootii dhaga'uu osoo hin taane asitti dabaladhee jira iqaaman koo haaromee jira yoon jedheeni irra gammadu. Kuni yeroo hundumaa gaafii natti uume. Ana bichaadha moo isinillee carraa kana qabdu? Hin galla yoo jettanii maatiin keessan achuma taa'aa isiniin jedhu. Mee waanaan jedhaa jettee obboleettiin keenya. Egaa anis yaada na qoodaaf isinis immoo koomentii jalatti waan jettan jedhaa. Warroonni waan kana keessa jirtan immoo viidiyoo kana laayik gochuudhaan hanga dhumaa dhaggeeffadha isiniin jenna. Ashamaa harka funee kabajamtootaa fi daawwattoota hordoftoota keenyaa nageenyi koo kan jaalalaa fi kabajaa bakkaa fi lafa jirtan isiniif haa baay'atu. Anis obboleettiin keessan bakkaa fi lafa jirutti waaqayyoof galannaa ga'u nagaa fayyaa kootidha. Egaa sumarraan garuma viidiyoo qabadhee dhufee yoonan isin dabarse jechuudha. Yeroo baay'ee maatii biyyaatitti obboleetti haa ta'u, firaa haa ta'u, abbaa manaa haa ta'u, hiriyaa haa ta'u, waan fedhe haa ta'u jechuudha. Namoonni waa isinirraa baratan, namoonni yeroo hundumaa tiippii isinirraa baratanii galmaata keessan dhaga'uu hin barbaadan. Keessattuu ji'aanis yaa ta'u, yeroo ayyaanni dhufu haa ta'u, yeroo kamuu yaa ta'u jechuudha. Isin yeroo sanitti waan ergituuf yoo ta'e, yeroo hundumaa nama sanni gargaartu yoo ta'e, namni isin gargaarta sun nangalaa jecha jedhamu kana dhaga'uu hin barbaadu. Maaliif isinitti fakkaata hojjettanii yoo isin biyya kanaa galtan mindaan har'aatitti argachaa jirtan kuni asitti isin wajjin asumatti isin biraa hafa jechuun mindaan mana madaami haga mana madaami jiran qofa nama fayyada malee gaafa mana madaamitii ba'anii tasallee akka nama fayyanne sirritti gadi fageenyaan beekuu qabdu. Har'a kanasitti hojjechaa jirtu birrii asii achitti ergitee isaan birrii isaa hojjetanii hin finne kan xaaranii hin finne yeroo rakkatan waan akkanaati jedhanii yeroo isinitti dawwalan yeroo nuti dawwalan yoo harkaa hin qabaanne liqeechinee ergina. Yeroo baay'ee ijoolleen harkaa yoo dhabne liqeeffanne liqaan namaa bichaan baatii baatiidhaan nurraa ba'uu didee kan makaraa keenya arginu ijoollee baay'eetu jira. Gola madaamii keessa teenyee ofii keenya osoo wanni tokko nurraa mul'atiin ofii keenya osoo waan tokko hin argini ginii warra biyyaatiif kan sirriitti taanee isaan uffatanii uttaalanii bashannanan nuti ginii kushiina madaamii keenyaa fi yuunifoormii madaamii keenyatti kashamne baay'ee keenya jira. Algaa keenya irrattuu hirriba keenyaaf kan sa'aatii hirriba keenya kan hin gammanne baay'ee keenya jira. Yeroo nuti qabnu boqonnaa sa'aatii hirribaa saniyyuu boonye kan imimmaan hin guutamnu baay'eetu jira. Sa'aatii itti boonyu dhabnee sa'aatii hirriba keenya kan boonyu baay'eetu jira. Maaliif isinitti fakkaata? Warroonni yeroo hundumaa nuti waa'ee namaa malee waa'ee keenyaaf yeroo kennine hin beeknu. Nama biyyarraa akkana rakkadhe jedhee dhiphannee isaanii boolla lidhe rakkoo san keessaa baasu malee ofii keenya rakkoo keessaa obbaasuu hin beeknu. Maarree warroonni akkasitti yeroo hundumaa tiippii harka keessanirraa baratan yeroo fiiganii dhufan sinirraa ammaarratanii deebi'anii tasallee galmaata keessaniif hin dhimaman. Galmaata keessanis ittiin yaadda'an obboleettii koo na dhaga'i. Ofii keetii fi ati nama of danda'edha. Nama of danda'edha. Eenyuudhaa olittillee nama of tajaajiluu dandeechuudha. Waa'ee kee waa'ee jireenya kee nama maallaqa yeroo hundumaa sirraa eeggatanii fi yeroo hundumaa waa'ee qaala'insa jireenyaa itti haasa'anii kanarra 2,000 jiru 3,000 ta'e kan 3,000 hin jiru 5,000 ta'e jireenyi dachaa dabalee jira jiraachuun ulfaatee jira achuma isiniif hoyyaa taa'aa namoota isiniin jedhanii namoota akkasii bilbila isaanii yeroo itti haasoftan gurra tokkoon dhaga'atii gurra tokkoon gadi naqaa. Waa'ee asiitis yoo rakkoo isaaniitillee isinitti faarsanii akka ergitanii barbaadan isin maallaqa keessan sirriitti qabadhaa. Biyya keessatti galtee kan kabajamtu gaafa kan hojjette gatii ifaajii keetii qabattee galtee ittiin jiraattu namni si kabaja. Garuu gaafa asii galtee gatii ifaajii keetii asitti bittinneessitee fixxee harka duwwaa galtee kanarra si faarsu boru garuu maqaa kee kaasuun itti ulfaata. Kanaaf yaa obboleettii koo namni ati ittiin mari'achuu qabdu yoo jiraate yeroo hundumaa nama si taradda'u yeroo hundumaa nama bakka haala jireenya salphisee sitti himuu fi yeroo hundumaa maallaqa sin gaafanne yeroo hundumaa namni tokko akkamitti akka hojjetee jijjiiramuu qabu sitti haasa'u nama saniin mari'adhuuti. Waan kee waan qabdu waan of harkaa qabdu yoo akkaawuntii biyyarraa qabaatte maallaqa hagamii akka baankiidhaa qabdu yoo akkaawuntii hin qabaanne maallaqa
waggaa gamii ji'a gamii akka biraa qabdu sirritti ati beekuu qabda. Gaafa biyya gara biyyaa nan gala jettee murteessitu maallaqa baatii ja'a hanga waggaa tokko harkatti qabattee galuu qabda. Maaliif jennaani baatii ja'a hanga waggaa tokko maallaqa harkatti qabattee yoo galte biyaansi maallaqa baatii ja'a harkatti qabattee yoo galte maallaqa baatii sadiitiin yoo dalagaa wayii jammaratte maallaqa baatii sadii immoo ni ol kaawwattaa jechuudha. Maaliif jennaan ilmi namaa gaafa hojii jammaru kufee akkuma hojii itti yaadee jammaru san akkasuma milkaa'uu dhabuu danda'a. Kufuunis jira waan ta'eef akkuma jammaruun jiru kufuunis jira waan ta'eef gaafa kufte immoo maallaqa jalaa ol kaawwatte saniin ka'uu dandeecha jechuudha. Kanaaf yaa obboleettii koo yoo jireenya ijaarrattee jiraatte nama jireenya wajjin ijaarratte sun nama hojii kamuyyuu tuffachuu osoo hin taane itti bu'ee kan hojjetu ta'uu qaba. Jireenya kana ijaarranne yoo ta'e immoo ilma abbaa qabeenyaa osoo hin taane ilma abbaa hojii jaalatu ilma nama hojii kamuyyuu hin tuffanneef hin maranne ta'uu qaba. Kanaaf jireenya kee keessatti namoota baay'ee hin fidin namoota baay'ee wajjinis hin mari'atin. Jireenyi biyya keessaa yoo qaala'e si qofaa fi miti kan qaala'e warri biyyaatillee akkittuu jiraachaa jira uffatanii bareedanii nyaatanii dhiqatanii fataa jedhanii deemaa jiru. Ati har'a kushiinaa keessatti yuunifoormii keessatti shamnee tortorree jirra. Yuunifoormii ofirraa gaafa baafnu akka waan ba'aa wayii ofirraa gadi buusnetti mee galgala gaafa kutaa keenya gallee hojii daragaa jaraa xumurree shaaworii keenya gallee yuunifoormii san ofirraa baasnee uffata irriba keenyaa yoo uffannu yuunifoormii san ani garuu akka kootti jechuudha akkan ba'aa ofirraa lafa godheetti ittiin of ilaala jechuudha. Siniif galee yuunifoormii tuffachuu kiyyaa miti. Yuunifoormiin nama kabachiisaa nama isaan kabajamne isaan nama ta'an garuu sa'a 24 waggoota dheeraa waggaan tokko guyyoota 365 of keessaa qaba. Guyyoota kana waggaadhaa waggaatti lakkaa'ee gaafa waggaa 3-4 jechuun guyyoonni kun deemee gara waggaa 1000 olii ta'uu danda'a. Guyyoota kanneen hundumaa yuunifoormii san keessa teecha malee obboleettii koo bar gammaddee bashannantee uffata gaarii guyyaa tokko uffattee hin beektu jechuudha. Yoo bitatte iyyuu bakki itti uffattu dhabda. Kan keessattuu xalaba jirtu qixxee waan mana hidhaa jirtuuti jechuudha. Kanaafuu jireenya kee yuunifoormii keessa teechi gaafa yuunifoormii keessa seentee yuunifoormii keessa teechu sani jireenya kee akkamitti akka oofuu qabdu sirriitti hubachuu qabda. Gaafa yuunifoormii baafatte osoo hin taane gaafa yuunifoormii keessa teechuu jireenya kee hojjettee akkamitti akka of jijjiiruu qabdu. Yeroo hundumaa namaa ta'uu qofa hin fiigin, namaa ta'uu qofa hin dadhabin, ofii keetiifis ta'e gaafa ofii keetii dhaabbatte nama dhaabuu dandeessa malee ofii keetii osoo hin dhaabbatin nama dhaabuu hin dandeessu. Warra biyyaa maallaqaan nan jijjiira jettee maallaqa biyya Arabaa yoo itti ergite isaan maallaqaan osoo hin taane maallaqni kee isaan hin jijjiiru. Isaan balleessaa deema gara kufaatiitti isaan oofaa deema. Gaafa ati biyya Arabaa kana keessaa galte gargaarsa har'a sirraa baratan kana gaafa dhabani ni kufu jechuudha. Yoo dandeeche nama yaadaan gargaari malee maallaqaan hin gargaarin. Maallaqni iddoo qaba kan ittiin nama gargaaran nama fayyaa qabu nama hojjetachuu danda'u obbolaa kee haa ta'u abbaa fedhe haa ta'u jechuudha. Gaafa maallaqaan jala deemtu maallaqni suni sanafii godhaa deema jechuudha. Namoonni tokko maallaqni nama jabeessa jedhumi maallaqni akka mataa kootti sanafii nama godha. Warroota maallaqaan gargaarta sun maallaqa silaa hin argannaa maal gocha hojjenna kan jedhan gara sanafinnatiitti deemu. Kanaafuu ofii isaanis sanafii goote ofii keetiifis dadhabduuf goota. Kanaaf yaa obboleettii koo nama yaadan jijjiiri malee maallaqaan nan jijjiira jettee yaadin. Warroota humna qaban warroota kaatanii hojjechuu danda'an jechuu kooti. Kana sinitti himaa obboleettii koo namni kamiyyuu yoo gale jiraachuu hin dadhabu. Yoo galle akkamitti jiraanna hin jedhina. Hundaafuu uume Waaqayyoodha. Jireenyi yoo qaala'e si qofaafi miti uummata hundaafi jechuudha. Qaala'insa jireenyaa immoo kan ofirraa jijjiiruu danda'u ilma namaati malee jireenyi nama hin jijjiiru. Garuu ilmi namaa jireenya ofii jijjiiruu danda'a. Yoon kana sinin jedhu kan hojjete hojiirra oolchaa, kan argate faayidaarra oolchaa, hojii kamuu osoo hin tuffatin gaafa bobba'ee hojjete ilmi namaa waan hin jijjiiramneefis hin qabu, seenaa isaatis waan hin jijjiirreef hin qabu. Biyya ormaa keessatti qofaa miti kan ilmi namaa jijjiirama. Biyya namaa hojjetteef immoo jireenyi kee guutumatti ni jijjiirama jechuu miti. Biyya namaa hafteef immoo namaa gadi taataa miti. Warroonni biyya keessa taa'anii osoo biyyaa hin bahin biyya osoo hin argin jiraachaa jiranii dhugaan sinin jedha shamarran biyya Arabaa caalaa jireenya keenya caalaa isaantu jiraachaa jira. Qaama ofiitti goranii bifa ofiitti goranii waa hunda ofiitti goranii fataa jedhanii zanaa jedhanii yeroo gadi ba'an fataa jedhanii uffatanii kan qaban saamunaan miiccatanii bareedanii ba'u. Nuti garuu yuunifoormiidha.
dhiitee bariitee yuunifoormii. Kanaafuu obboloota koo yaa obboleettii koo ana bichaadha kan jette namoota hin galiisiin jedhu san yoo danda'ame bulookii ofirraa godhe. Yoo danda'uu dadhabde immoo yoo isaan waa'ee jireenya sitti haasa'an hojiin qaba jedhiiti bilbila irratti cufiiti biraa deemii malee waa'ee jireenya yoo sitti faarsanii hin dhagayin teechee. Jireenyi qaala'ee jette hin yaadda izim jette kan kaanii roobe si'ii kirkirfaa'uu hin dhiisu waan ta'eef kan isaaniif roobe si'iif kirkirfaa'uu hin dhiisu waan ta'eef isaan si'iif sodaatanii osoo hin taane ofii isaaniitii sodaataniiti. Gaafa ati galtee akkaman taanaa gaafa ishiin galte waan har'achi teechee nu gochaa jirtu kun nurraa dhaabbata. Gaafa inni nurraa dhaabbate immoo akkamitti deemna jedhanii yaaddaniiti malee jireenya keetiif gaafa dhufte nu jalaa rakkatti jedhanii yaaddaniiti miti jechuudha. Kanaafuu nama jireenyi qaala'ee achuma taa'aa isiniin jedhan hundumaayyuu jalaa hin dhagahina isiniin jechuun affeerraa kootidha. Egaa kana fakkaata obboloota koo isinillee yaada qabdan saanduqa koomentii jalatti barreessaa. Yoon dogongora qabaadhes saanduqa koomentii jalatti nu barreessaa. Beezawee viidiyoo kiyya kan daawwatu nama hedduudha garuu laayikii gochaa hin jirtanii laayikii nuuf godhaa isiniin jechuu jaalanna. Osoo bar viidiyoo namaaf fidee isin irratti gadi guure laayikiin isaa kumaatamaa jechuudha. Iniif galee kanaafuu laayik godhaa isiniin jedha laayikiin nama dadhabsiisu. Anallee anaafis jajjabinna ta'a sirriitti waan haaraa qabadhee gara keessan dhufuudhaaf na jajjabeessa jechuudha laayikiin kiyya. Laayikiin keessanii soorii dhiifama. Akkasii isin jedha hordoftoota kiyya nama kamiifuu taanaan biyya galuun sinin sodaachisini sinin yaaddachini kan hundaatu jireenyi walqixxeedha. Qaala'insi jireenya immoo biyya muluudhaaf malee shamarran biyya arabaa qofaa fi miti sinin jechuu jaaladha. Egaa viidiyoo irraaf qabadhee dhufe kanuma fakkaataa turtiin wajjin gootaniif ulfaadhaa galatooma mana kana laayik sheer gochuudhaan gara maamila keenyatti dabalamuudhaan warroonni haaraa dhuftanillee laayik godhaa viidiyoo yeroo yeroon darbin wajjin qooddadhaa isiniin jechuun affeerraa kootii turtii gaarii isiniif haa ta'u.